Wanni kun gartee uumaa Rabbiiti. Mucayyoon tun gabaabduudha ee gabaabduu. Gurbaan kun gabaabaadha ee gabaabaa. Kana gabaabaa akka geebaa. Warri ijoo tokko nagarreeti. Kana gabaabaa akka geebaa. Kana goggogaa. Baarzaafii. Sigalee. Naguma ol deema. Nama dheeraa yookaan aqlii hanqataa yookaan kofoo hanqataa. Nama maarree maarree hanqataa sii hanqise. Siitu hanqise buleessoo. Si uume. Akka hanqatte siitu uume billaa aleek. Wahaadaa min akhbasil kalaam. Jecha fokkotaa jecha badaa. Jecha badaa. Nama dheeraa yookaan aqlii hanqataa yookaan kofoo hanqataa. Akka waan inni ifi uumee takkatti. Isaa uume beeki nama dheeraa. Si galee? Si uume. Situ uume. Maa adaban goone waan hin taane irraa. Social media kanarra wayita dhufe namni kun maa hedduu mirqaana. Namni mirqaansa isin warra gartee view ilaaluuf warra gartee gara jala deemee gartee onni godhu. Warra kanaan mirqaansee jechuudha. Warra kanaa qooyse. Namni gartee as gubbaa waan fedhe jiru as gubbaa waan fedhe jiru warra gartee view warra laaluuf kanaatu uummata mirqaanse. Si galee malaa? Warra waa laaluuf kanaatu uummata mirqaansa. Yarra viidiyoon kiyyarra ol kute je'ee laalee amma amma laalee si galee 200,000 gee 300,000 gee viidiyoon kiyya maarree gee je'ee laalaa ammaas waan haaree hanga dhufaaf jechuudha. Egaa ikhwaani. Rummaanaa fi timira irraa si himaa dhaggeeffadhu. Aboo namni power barbaaddan dhiirti timira aananii fi deemaa hojii daakaa dhugaa billaa aleekum. Maaluma waa isinitti himaa olla dhiiroo akkam isin goona. Mee atis Nuuriya, Aasha, Faaxuma waan gootu laa timira daakii deematti godhii ajaa'ibatti obaasi. Galgalaas obaasi ganamaas obaasi mee haa humna harkatu. Si galee? Atillee gartee waa hedduutti yaaduu qabdaa bar. Isuma qofa irratti hin dhiisin. Aboo ati immoo irra guddaa ifee eegiteeti. Ati gowwaa. Dalagaan tee jabduu ifee eegi. Hin bilee asii ustee xalaq. Maal asii asharba sharfi guurtee hulbataa fi maalii fi mokoroonii fi paastaa kana faa nyaata jettee nyaattee asii gartee. Timira ajaa'iba daakii dhugi. Warrummaan rummaanni infinitiif ilaala faayidaan isaa. Rummaanni khaxaraa beekadhu. Rummaanni kaansar fayyisaa. Rummaanni qolola isaa gartee daayitee goggoysitee deemaa wajjii akkasitti nyaannaan. Ay! Hin beeku gaa. Dubbiin jabdu. Nice. Rummaana yoo agartee rummaana qacoollo nyaadhu. Timira qacoollo daakiiti nyaadhu. Jaatii daakii dhugii deemaa fi aananii wajji xaxxaa. Power ajaa'ibaa sii ta'a. Humna ajaa'ibaa sii ta'a. Sitti himaa ollaati Muhammad. Isiin gartee urgooytee wayita dhufte ati dafkaan gizee gartee jala seente immaa on nagar no. Dee adaba godhi. Hin barbaachisu jechuudha. Anka dandeessuu urgaa'uuf tattaaffii godhi. Akkas urgaa'uuf tattaaffii godhi. Waan nama harkisu dalagi. Zannati bareedi. Maala siinu cingitaami. Idan akkuma dafkaa wanni jettetti isiinis akkuma gartee kushiinaa baatetti diree kushiinaatiin jaarsa jala seenuu dhukke faayidaan qabdu. Yoo gartee inni jaartiin lamadaa babbareeddee urgooytee wanni jette sanuma bira fiiga. Si galee guyyaallee adda isinii qooduu hin dhaqabu. Si galee wallaala ifii bu'ii duraanuu wallaalaadhaa inni guyyaallee adda isinii qooduu hin dhaqabu inni. Maaliif siigaa wanni gartee maal jettaniin diriya gartee kushiinaa saniin fiigdee jala seenta. Odoo qaama kee dhiqattee shaan jeen shittoon dibatin. Taan immoo talamadaa shittoo dibattee maal jettee qub tokko dhaabbattee isee iti. Harreen haada kuttee jennaani ifittuu gabaabsitee jette Oromoon hadiisa Oromoo ka ajaa'ibaati. Abalu jallatee dantaasaa jechuudha. Akkas. Man ihtadaa fa innamaa yahtadi li nafsihi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ka qaceele dantaasaatiif qaceele. Ka jallatee dantaasaatiif jallate. Kalaas dhumatte dubbiin. Yaa warra Rabbiitti amanee seerarraa fagaadhaa. Walilleen basaasinaa. Walaa yaghtab ba'dukum ba'daa gariin keessan wali namatin. Foon walii nyaachuu tana dhiisaa. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi waan jee hadiis sayyaat, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslima jechuun nama namni muslimaa irraa nagaya bahe, arraba isaatii fi harka isaa irraa nagaya argate muslima jechuun san. Muslima jechuun nama naamusa qabu, ka hawaasni isaa nagaya irraa argate, harka isaa irraa, arraba isaa irraa, hamarraa, nama arrabsuu irraa, xaanii nama godhuu irraa nagaya irraa argate. Hawaasummatu hawaasummaa ajaa'ibaati. Aboo, bara abaluu nama arrabsa. Abalu yoo waan takka siin jee arraba malee hin beeku. Muslima meeqa yaachifta? Muslima meeqa hiraarsita? Harki kee adaban qabu, arrabni kee adaban qabu, harki kee fireenan qabu, arrabni kee fireenan qabu. هذا مصيبة. رواه ابن حبان. ابن حبان أوديسي، حديث الباني سيقول بسند إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال الرجل، gurbaan tokko waan jeen: يا رسول الله، إن فلانة، intaloo abalu abalu jaamtu, ta maqaan isii abalu abalu jaamtu, yaaboo salaata kana laal, leyliis salaata shananiis akka ajaa'ibaa salaatti, leyliis dhaabbachaa bulti, salaatu duha ni salaatti, guyyaa kana sujuuda gartee irraa ol hin jettu, yoo salaata hin gaafatin, yoo soomana, soomana waajibaas sunnaas akka ajaa'ibaa gartee siis gooti, yoo sadaqaadhaa kannachuun itti nafne, ajaa'iba. Walaakin immoo تؤذي جيرانها، ollaa immoo qub tokko dhaabde, ollaa kaf goote tun. Ikhwaanii, mee laalaa, hawaasummaa laalaa. Shari'aan islaamaa tun akka dubbii hawaasaa tana, dubbii hawaasummaa tana jabeeysitu, dubbii ollaa tana akkatti jabeeysitu laali, بالله عليك. Taaratan ulamaa'iin hadiisa kana yeroo takka takka haqa ollaa irra fidan, yeroo takka takka arraba kee kana eeggachuu irra fidan, yeroo takka takka dalagaan soomanni hajjii fi maaliin yoo ati arrabni keetii fi ollaan nagee sirraan baane, كثرة الصلاة وكثرة الصيام والصدقة لا ينفع، ما سيقول. إذن دوبا ولكن تؤذي جيرانها بلسانها، immoo way ollaa kun tokko dhaabde, nam tokko nagee irraa immoo arraba si jala kaan dhooyti. Ollaan laal, sodaa isii gosa biraati. Ollaa kun tokko dhaabdu, salaanni isii, soomanni isii, sadaqaan isiin kannattu maal godhu jira? Waan jeen: هي في النار. Bootu warra ibiddaati tuni, warra ibiddaati. Kun hadiisni dubartii irra dhufe. فكيف بالرجل؟ Dhiirti hoo? Dhiira hoo? Karatti jalaa baafnu qabna. Kunoo ka dhiiraa ka gartee gosti namaa tun takka irraan baane, kutaan namaa kun tokko irraan baane, kanam tokko jalaan baane, gosti isaa nuurarraa uumamte, gosti isaa akka waan diamondii irraa uumamteen. Nuti gosa bilisaatii, gosa mootiitii, gosa minaaminii woo minaamin ta'e jechuudhaan. فلينظر الإنسان مما خلق يا ربي. خلق من ماء دافق. Ilmi namaa waan irraa uumame maal laalle? Dhagaarraa uumamte moo mukarraa uumamte moo diamondii moo daaba moo nuurara moo ibiddarraa uumamte? خلق من ماء دافق. Bishaan utaalu sanarraa uumamte bar? Maalirraa uumamte ibseetaati? Maa gizee waan takka argatte, aangoo yoo argatte if goggodhuu feeta, qabeenya argattu if goggodhuu feeta. Manni ifne xabiyaa tana لأنه kitaaba rabbii irraa namni fagaate, namni diin irraa fagaate, namni salaata irraa fagaate, salaata dhiise, salaata burreessu, kitaaba rabbii hin beeyne, taa'ee qara'uu hin beeyne, لا يعرف المعنى. ومنهم أميون. Laa ya'lamuuna alkitaaba illaa amaanii jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Wa minhum ummiyyuun. Ummii jechuun nama akka gartee garaa ayyoo isaa keessaa bahee jiru. Kitaaba Rabbii humaan bahe. Illa al-amaanii, illa al-qiraa'a. Lafzii qara'uu malee maanaa waa takka hin beekne. Ummii. Tafsiira hin barattu. Cinqii rakkoo qabdu. Masgiida seentu. Quraana hin qaraatu. Teessee nama hamatti. Teessee siyaasaa oofta as keessatti. Haasawoo olii gad dhooytu. Kitaaba banattee beektu dubbisuu hin beektu. Qara'uu hin beektu rakkoon san. Seellaa namni kun maa boohaa oola masgiida kana maa iyyaa oola jennaami. Aksarunaa irra guddaan keenya quraana qara'uu hin beeknu. Hada wal mushkil. Irra guddaan keenya quraana qara'uu hin beeknu. Masgiida uummataaf dhaqe. Kitaaba banan kitaabaa hojji. Kalaama rabbiitii hojji haasawne. Idan namni gartee jaahilli wallaalaan yeroo cufa arraba isaatiin biizii. Mashguula arraba isaatiin.